atti keessa hin darbabne hin jiru wanti hunduyyuu hin darba garuu hajjii dhugaa dubbachuudhaf hedduu takkan ittiin boone sa'aatii caaltuu nama barbaachisutti sa'aatii cinaatti argamuu qabutti nama cinaatti argamaa jiruudha jechuudhaan dhugaa hajjiin dhiirota hedduuf nama fakkeenya ta'uudha dhugaa hedduu takkaan ittiin boone ani hajjii jechuudha. Shaama harka fuune jirra jirtuu bakka jirtetti nageenyi waaqayyoo isiniifaabaayatu. ወሮኒ ቻናለ ከናፋራ ታታን ሰብስክሪይብ ገቹን ገረ ማቲ ኮትቲ ደበለመ ወሮኒ ማቲ ኮስቲ ተይና ወርዶ ፈርተን ገለ ተው መን እስኒን ጀደ እና ከኑማን እስኒን ጀደ እና ጀትሱ ደ ሀረ ማልቀበቴ ድፉቴ ሆ ጀተኒ ደጉ አ ቪዲዮ ጫሉ አረገ ጀትኑ ደን በአያ ተኮ ገራ እና እያቴ ደጉ ደቡብቸ ደፋ የሚመመን ቀበችሁ ደደደቤ ጀትኑ ደን በአያኤ namaatti dhagahama keessattuu biyya ormaa keessatti jechuudha na har'a silaa yeroo namni cinaatti argamuu qabutti faayonillee ishee gattee biraa deemte faayoon kaleessaa jechi isheen dubbachaa turte wanti isheen agisiisaa turte viidiyoo gubbaatti wanti nu argite arginu malee duuba isaanii har'allee wanti jiru wanti nuti irraa beeknu tokkollee hin jiru jechuudha garuu. faayoon gattee biraa deemti yookiin caaltu itti jijjiiramte jecha jedhullee fuula isheeti argaa hin akka isheen itti agarsiisaa turte yookiin akka isheen itti dubbachaa turte nama caaltuudhaan yaadu nama caaltuu jaalatu nama akkasiitaatet jechuudha har'a dubartiin takka deesse sirriidha nama barbaachisa biyya ormaa keessa jirti namni cinaatti argamuuti qaba jechuudha. sa'aatii silaa namni ishee kaleessa illee namni ishee barbaachisa ture garuu irra caalaa mootu har'aadha. Dubartiin kun yeroo jalqabaati kan dhala godhatte yeroo jalqabaa tarii ilmoo isaa arga dheebee hin ulfaata jedheen yaada akka namoonni dubbatanitti jechuudha. Duddi dhugaa baay'ee takka nama nyaatti. kan hojjechaa turte kaliisa jecha irratti jechuudha. hin ulfaata hanga fedhelee yoo ta'e dhiirri mana keessatti yoo waan tokko tokko illee hojjatee namaa kenne garuu dubartii kan hunda sammuun ishee boqotee sinciisas jedhee sana yaadu akkasumallee immoo akka dubartiisan dhiirri namaaf ta'allee jedhee hin yaadu hanga fedhe abbaa manaa ishee yoo ta'e waa hunda itti hir'ata waa hedduutti hir'ata jechuudha haa ta'uutii garuu hajjiin kaleessaa nama badaadhaa. hajjiin bineessaa hajjiin waan akkasiitii geetii deemii jechinee koomintii barreessaa turree yookiin jechoota garagaraa jechaa turre viidiyoo irratti hojjechaa turre jirra jechuudha hajjiin akka nama badaa ta'eetiitti akka hajjiin nama badaadha jedhu nu taasisa mootu viidiyoo isaan inni hojjetuudha jechuudhaan si jamaar namni osoo waan gaarii hojjete osoo waan bareedaa tokko hojjete waliif hin daawwannu dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. waliif hindaawwannu yeroo gaafa isaan wallola waan akkasii kana viidiyoo qabatanii dhufanii viidiyoon isaanii sirritti ilaalama kan kaleessas hajjiin nama badaadhas hin jedhu hinjennees jechuudha maalif jennaa iyyitaa viidiyoo isaanii argachuudhaaf jecha akka viidiyoon isaanii ilaalamuudhaaf jecha gocha godhaa tureedha natti fakkaatas jedheen yaada jechuudha osoo hajjiin nama badaa ta'e hardhas caaltuun yeroo nama ishee barbaachisu kanatti hajjiin ture jechuudha. Hardha garuu faayoon kaleessa afaanin itti fakkeessaa turte sun jechoota gara garaa isheedhaan jechaa turte sun akka nama caaltuu baay'ee jaalatutti kan agarsiisaa turte sun hardha garuu gaafa caaltuun nama ishee barbaachisu nama ishee barbaachisu cinaatti hin argamne jechuudha. dubartiin kun geesse gana ji'a hin duddi ishee hin jabaatin. manatti gattee biraa deemuun ishee cinaadhaan dhabamuun ishee baay'eetu gulfaata. har'a osoo beeloftee hin hoosifti osoo beeloftee kaatee nyaata hin hojjetattu maaliifii dugdi ishee hin jabaanneef waan ta'eef kanaaf kan nutti kolfee kan nuuf kolfu yookiin immoo kanas hin jedhu hundi hin jaalatu kan waan nu jibbi nutti fakkaatu nuutti fakkaatu garuu namni sun nu jibballee jedhee yaadu jechuudha. garuu hajjii hedduun ittiin boone hedduu jechuudha viidiyoo inni deengadda hojjetee akka dubartii tokkootitti akka dhiiraa osoo hin taane akka dubartiitti sina siraaatan bishaan danfisee maal jedhee marqa marqeefi nyaachise jechuudha haadha manaa isaa hajjiin kaleessa ati bineessa jedhama ture kaleessa ati gatii biraa deeme. warroonni caaltuudhaan jechaa turre yookaan caaltuu deeggaraa turre jirra jechuudha. Kunis immoo gocha isaan gocha inni godhaa ture. jecha inni dubbachaa turedha. Garuu badaa akka hin taane gaarii akka ta'e amma irraa arginii jechuudha. Kanaaf caaltuu jabaadhu rabbiin jajjabina sii kennu dhala keetillee rabbiin sii fa'aa wanti hunduyyuu hin darbaa.

si'iifi hajjiin illee rabbiin jaalala isiniifaa kennu jechuunin jaalala dhagamanumaan jechuudha naa hardha cinaatti argamaa jira badaadha jennee warroonni kaleessa wantoota garagaraa jechaanii turre jechuudha naa hardha garuu bakka hajjiin isheedhaaf bu'eessan isheedhaaf hin taane jechuudha warri waan garagaraa jechaanii turre.

dhugumaan dhugaatti jaalala akkasii hin jiras <Sess> jedheeyaan hin yaadu jechuudha maaliif jenna adeellam nama yaada lama qabu mitiitii lukti namaa lamaan walitti bu'a wal dhabuunis <Sess> jira deebi'anii walitti araaramuunis <Sess> jira jechuudha kanaa fi yeroo baay'ee kan nu shawwadu yoo jiraate kanaadha kan nu goowwomsu yoo jiraate kanaadha jechuudha kanaan dura. warroonni miidiyaa irratti jaalala waliif kennaa turanii baay'ee wal jaalatan fakkeessan gaafa guyyaa tokko lolli isaan gidduutti eegalamu mistirii isaanii yookiin iccitii isaanii gadi baasanii dubbatanii jechuudha. Hangas kana miidiyaa irratti fakkeessuudhaaf jecha hojjetan malee eenyummaa isaanii dhugaa miti. Eenyummaa isaanii dhugaa miti. Eenyummaan isaanii dhugaa kan baatu gaafa isaan wal dhabanidha. Gaafa miidiyaa irratti wal hafanii eenyummaan isaanii dhugaa baate jechuudha. Kanaafi hajjii fi caaltu umurii dheeraadha.